Ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti nageenya boosanaa dhaqqabu. Har'a hundumti keenya wanta keessi keenya gaddeenu gubatee hanga yoomititti Oromoo teenna nuti hanga yoomititti sanyiin mililik lafarraa nu xumurti jechuudha. Har'a gadda caalu boonna haadha teenya haadha Oromoo gizee kamuu eemmaan irraan qooruu jedhama. Dhugaadha kun nurraan qooraan jiru hadhas boruuf nurraa qooraan jiru har'a kaa beekamaa keenya artistii Haacaaluu Hundeessaa nyaate borunus nus kanuma nu eeggataa jechuudha. Beekamoota akkanaa kana kan nyaatan ka Oromoodhaaf dhaabbate kan lafarraa duguuggaa jira jechuudha sanyii Oromoo jechuudha. Nuti balleessaan keenya maalii ka jedhu Oromoo bakka jirtanii ka'a qeerroon biyya keessaa ka'a maaliif Haacaaluudha kaatanii hin dhaabanne eenyuuf hin dhaaban ka boru Haacaaluu dhufte boru ka biraatiin ija nu balleessaa jiran jechuudha. Oromoo duguuggaa jira. Duguuggaa sanyii lafarraa nu duguuggaa jiran jechuudha warri mililik. Isaan immoo duguuganii lafarraa nu fixuu hin danda'an. Oromoo miliyoona meeqatu jira jechuudha. Nummoo jara duguuguu qabnaa. Nummoo jaratti kaanee jara tana lafarraa fixuu qabna sanyii mililik. Bakka jirtutti jechuudha. Hanga yoom dhiini keenya akka bishaanii lola. Hanga yoom haati teenya gizee rabbi bara baraan ji'aan qaniidhaan bu'aarte jechuudha haati Oromoo. Gizee takka imimmaan irraa qooraan jiru. Waa'ee Oromootiif keessi keenya nu madaa'ee jechuudha. Har'a Oromoon nu bulcha jennee harkatti of kennine inni garagalee bineensa wanti ta'u kana baay'ee keessi keenya nutti dhagahama jechuudha. Nuti akka keenyaa taraan kun duunuyyuu homaa miti beekamtoonni akka Haacaaluu Hundeessaa oduu kan keessi keenya hundumtu Oromoo bakka jirutti keessi keenya nu quuqamee jira jechuudha. Ana akka kootitti bakka isaa osoo ofii kiyyaa du'e garaa of hin nyaadhu jechuudha. Maaliif ani taraadha. Mana Arabaa keessa deema wanta akka seenaa wayiitu hin qabu jechuudha. Namni akkanaa akka Oromoof dhaabatu ka seenaa Oromoo qabu. Yoo akkanatti du'ee garaan keenya keessa hunduma keenyaayyuu abidda nu qabata jechuudha waa'ee du'a isaatiitti. Kanaafuu Oromoo bahaa kibbaa dhihaa akka kaatan Haacaaluudhaa kaatanii masaraawwan mootummaa akka gubdan dhaamsa isinii dabarsa.